بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hayyoonni waan jedhan: إذا رزقت بمن يحبك صادقا حافظ عليه فمثله لا يوجد. Nama si jaalatu tokko yoo argatte taate, akkasii siin argamu, nama san tiifadhu jedhan. Kanaaf hordoftoota 4000 gallee jirralle gama yuutuubaatiin galatoomaa jechuu dhufne. Waan jedhan: من لم يشكر الناس لم يشكر الله jedhan. Namni nama hin galateeffanne Rabbiillee hin galateeffatu jedhan. Kanaafuu lafaatiin nu achirra goone guddaa tahuu dhabullee, nu hojjenne argamuu baatullee, nu cinaa dhaabbattanii hamma silaa deemamu kanaan deemsisuun waan guddaadha. Kanaaf galatoomaa, hedduu takka galatoomaa isiniin jechuu barbaade. Gama kaaniin insha Allah في المستقبل bifa nashiidaatiin haa ta'u, ergaalee garagaraa da'awaa islaamaa kanarratti hojjechuudhaaf qophirra jirra. Isin akkuma har'aa kanatti nu cinaa dhaabbattanii akka kana caalii kana daran 4000 kana caalii deemnu isinirraa abdanna. Warri 4000 nu seensiftan hedduu takka galatooma. Dhufnee ijaan wal arginee hujii waliillee laalla, akkasitti nu jajjabeessaa. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siifan hima irraa barraa kottooti. Ustaad Abdus Samad, yoomuu umrii nuuf dheeradhaa siniin jennaan, nuuf barsiisaa diin islaamaa jabaachuuni, jazaan keessan haanuuf ta'uu jannatanii.